Tole faamilii guyyaa har'aa waa tokko isiniif qabadhee dhufeera. Maalidha? Waa'ee milkaa'inaa kana. Milkaa'ina jechuun wanta al takkaan ol ka'aniitiin bakka yaadan san gahuu danda'anii miti. Kanaaf seenaa nama tokkoo kan dubbise wayii isinii qooduu barbaadeeti. Innis Ahmad jedhama. Namni kun nama kutaa barnootaa keessa gadi aanaadha yookaan lammootuyyuu nama kutaarraa gara kutaatti dabruu dadhabee akkasuma barattootaan dorgomuu dadhabeedha. Akkasuma ispoortii hojjechuu hin danda'u. Bakka hiriyoonni isaanii mul'atanitti mul'achuu dadhaba yeroo baay'ee. Maal godharee namni kun torbaan tokkoof yoo dubbise torba itti aanu dammuutuyyuu abdii kuteetiin hin ta'a. Akkasuma immootuyyuu ganamaan ka'a jedhee guyyaa sadi'iif yoo daddafeetiin hin ka'e guyyaa itti aanu dammoo abdii kuteetiin deebi'eetumaan hima ciisa. Torbaan lamaaf yoo ka jiimii deemu taate yookaan ispoortii dalaguuf ka deemu taate torbaan itti aanu dammoo an jijjiiramaan jiru jedhee abdii kuteetiin taa'uu danda'a. Namni kun maal godhee guyyaa wahii ni deemee akaakayyuu isaa bira dhaqe. Akaakayyuu isaa kana bira yommuu dhaqu akaakayyuun isaa kun teessoo tokko jechuudha. Teessoo wahiitiin maal godhaa? Teessoo san qulqulleessa yeroo hundaa. Inuma qulqulleessaa wanta haaraa itti dabala guyyaa guyyaan. Yeroo inni dhufu hundayyuu inni achuma jira wanta haaraa itti dabalaatumaan dhufa. Maal godhee dhaqee gaafatee akaakayyuu koo ati maaliif yeroo hunda teessoo kana qulqulleessaa oolta? Maaf sa'aatii kan kee asirratti fixxaa jedhee gaafate. Maal jedheerree akaakayyuulleen xiqqoo seeqateetumaan ani jedheen teessoo kana kan qulqulleessuuf al takkaan bareechisuuf osoo hin taane jijjiirama isaa guyyaa guyyaan fidaatiniin itti deemeetiniin bareechisuufi jedheen. Ahmadis jecha kana fudhatee gale. Gorsa kana fudhatee waan inni jedheen kana fudhatee jechuudha. Gaafa galu maal godhee ofirratti murteesse. Maal jedhee murteesse? Ani yeroon dubbisutti jedhe bakka. Yeroo dubbisutti guyyaa tokko daqiiqaa 15. Guyyaa tokkoof daqiiqaa 15, guyyaa lammataa daqiiqaa 20, guyyaa itti aanu daqiiqaa 25, guyyaa guyyaan daqiiqaa 5 murteessaa deemee jechuudha. Jiimii ni deemee. Yommuu jiimii deemu kiiloomeetiraan fiiguu irra pushaappii yookaan pushaappii guyyaatti si'a 5 hojjechuun qabaa. Akkasuma immoo guyyaa lammaffaa 6 hojjechuun qabaa. Guyyaa itti aanu dammoo 7 hojjechuun qabaa jedhe. Akkasuma dammoo guyyaa itti aanu maal jedhee 8 hojjechuu qaba jedhee guyyaa guyyaan takka takka dabalaa deema. Kana booda dammootuyyuu ganamas yoo hanka'u isaa ittuma fufee guyyaa tokko sa'a 12tti yoo ka'e san booda sa'aatii 12 walakkaa akkasuma jijjiiramaa dhufee jidduma kanatti fidee fudhataatumaan dhufee jechuudha. Kana booda maal godhee ji'a tokko keessatti yookaan guyyaa 30 keessatti kitaabni dur daqiiqaa 15 dubbisaa ture sun gara sa'aatii 2tti ol guddatee pushaappiin inni guyyaatti 5 dalagaa ture sun gara 50tti ol guddatee innis nama jijjiiramaa ta'ee mana barumsaa keessatti bakka gaafii gaafatame deebisutti ka'ee ariitiidhaan barsiisonni bakka namni kun akkamitti akkana jijjiiramee jedhanii gaafatan jechuudha. Maal jedhee innillee kolfee Ahmadis ani jedheen jijjiirama fiduuf al takkaan ol ka'eetiniin jijjiiramaaf hin qophoofne. Garuu jijjiiramni kiyya kan guyyaa tokkotti parsantii tokko dalagaa'e na jijjiiree kanaafanii. Maal jechuu barbaadeeti anillee seenaa kana kan isiniif qooduu barbaade? Milkaa'uun hin danda'amu osoo hin taane ilaalcha keenya yookaan karaa nu irra ittiin milkaa'uuf deemnutu garagara waan ta'eef isteeppi maayyoo deemnee irra milkaa'ina kanaaf jabaadha.
Galatooma.